Yakabsawaga suktu bilizuma, yakabsawabiya suktu bilizuma. Panamata oromo kayong ketis cima cima cima, kota kabsob lodi lodi injifano. Warreen furmaata jettanii asitti argamtan jirtu. Ayyee jiraadha. Yooyyaa akkam jirtu dhaggeeffattootaa fi daawwattoota arraata biyyoolessa Oromiyaa kabajamoo ashama. Waxabajjii 26 bara 2022 miseensota waraana bilisummaa Oromoo mooraa zoonii lixaatti eebbifamaa jiran isiniif dhiyeessuudhaan achitti argamnee jirra. Marsaa imaanaa goototaa jedhuun eebba geggeeffamu sirna ho'aan geggeeffamaa jiru tokko lama jennee isiniin geenya. Kanneen fagoodhaaf dhiyoo teessanii akkasumas Oromiyaa fi biyyoota ambaa keessa jiraattanii eebba kana hordofaa jirtan hanga xumura qophii keenyaatti nu faana turaan affeerraa keenya. Isin keessummeessuun kan isin waliin turuu ani Daandii Elemootii arraata biyyoolessa Oromiyaa hordofuu daawwachuudhaanii sagalee qabsoo bilisummaa Oromoo dhugaa fi sagalee waraana bilisummaa Oromoo isa sirrii akka dhageessan isin affeerreerra. Arraanni biyyoolessa Oromiyaa toora Feesbuukii, Yuutuubii, Telegiraamii fi TVdhaan Finfinnee Niws Neetwork irratti ni darbaa daawwachuu, ilaaluu, hiruudhaa fi akkasumas jaallachuudhaan jala bootanii hordofuun ga'ee Oromummaa keessan baachuun odeeffannoo dhugaan isin qofa osoo hin taane namoota isin beektan cufa akka qaqqabu akka taasistan isinitti dhaammanna. Itti aansuun sagantaan keenyatti waan fufu sagantaa keenyaa tokko lamaan tartiiba isaa isin beeksisna. Tartiibni sagantaa keenyaa kan eebbaa marsaa imaanaa goototaa waxabajjii 26 bara 2022 mooraa zoonii lixaatti geggeeffamaa jiru kan armaan gadiiti. Keessummoonni bakka ni qabatu xumuranneerra akkasumas eebbifamtoonni yookaan kaadhimamtoonni miseensa waraana bilisummaa Oromoo haarofti dirree hin seenuu seenanii xumuraniiru. Itti aansuun alaabaa ol yaabsisnaa akkuma seera jaarmiyaa aabaa obootti jechuudha. Ittuma fufuun yaadannoo wareegamtootaa fi aammannoo isaanii ni taasisna. Walaloon ni jira. Haasawaa saaqiinsaa jaalwiirtuu miseensa waraana bilisummaa Oromoo gameessaa fi abbaa mooraa waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaatiin ni dhiyaata. Ittuma fufuun walaloodha. Kaadhimamtoonni hiriirfama ni hojjetu. Hawwisoonis yookaan ammoo sirbis isiniif dhiyaatee isin ni bohaarsa. Agarsiisni saanjaa eebbifamtootaan ni taasifama. Haasaa cufiinsaa yookaan waliigalaa jaal gurmeessaa lammii dantaa siyaasa waraana bilisummaa Oromoo dhiyaachuudhaan ni taasisu. Shawoo fi faaruu ofirkaa hin xumurre ni qabna jechuudha. Xumura waltajjii fi walumaa galatti wantoota afan jenne isiniif kaasuudhaan waltajjii yookaan immoo eebba guyyaarraa waxabajjii 26 bara 2022 taasifamaa jiru goolabatti taasisnaa. Hanga xumura qophii keenyaatti nu faana turaa, isin bohaarsisnaa, isin barsiisnaa, isin abdachiisnaa. Imaanaa yookaan immoo irbuu kalee qabdan yaadattanii dachaa akkasin qabsoo bilisummaa Oromoo bira dhaabbattaniif akeeka jiru isin hubachiifna. Galatooma. Sagantaa nama ofirkaa qabnu sagantaa alaabaa yaabsisuuti. Alaabaa kabajamaaf jaallatamaa kanaa yaabsisuun jaal obsaa gara fuulduraatti nu affeera. Opa. Oi, kai.
Namat! Sabat! Arihat! Sabat! Alaba! Nagaguto! Ken! Sagantaan keenya ammallee akkuma tufeetti jira. Qophii keenyarraa bu'aaraa barachaa akkasumas wantoota qabsoo Oromoo gara fuulduraatti tarkaanfachiisaniif dhimmoota barbaachisoo irraa hubachaa akka jirtan abdii qabna. Ammas sagantaa itti aanuun qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Sagantaan keenya yookiin qophiin keenya itti aanu hiriirfama waraanaati. Kana isinitti agarsiisuudhaan kan isin waliin turu jaalobsaa gara fuulduraatti affeerraa aamleedhaan nu simadhaa.
keenya ammallee akkuma tuffetti jira ammas sirba tokko qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Garee hawwisoo irraati eebbifamtoota marsaa imaanaa gootota kanneen farra yookaan nyaapha uummata Oromoo balleessuuf qophaa'anii ba'anii jiran galaa wareegamtoota akkasumas hawwii fi fedhii uummata Oromoo baachuuf of qopheessan haala kanaan eebba taasisaa jiru. Eebba isaanii kanaan bagattiin isin ga'e jecha adda keessan diinni hin baatin bilisummaa walabummaa Oromiyaa warra mirkaneessitan taa ittiin jenna. Garee hawwisootiin gara fuulduraatti kottaa jenna. Isin immoo haamileedhaan. Rasasa bilisumma abaka wekam bae Arvaromia mara kuno walgae Rasasa bilisumma abaka wekam bae Arvaromia mara kuno walgae Wabo dando jabesi ina ai malesi mirga abima sabir kadesi mirga abima sabir kadesi Tobsike tima yawabo toba singetu aduso bela singetu ebuso unda dandese roro jubita akuma kamda biya panmita unda dandese roro jubita akuma kamda biya panmita pura durat male dumade bibeku wabo abdi sabaru kurang baeku pura durat male dumade bibeku wabo abdi sabaru kurang baeku kamba fidia kababi ibale amajinu bada gamada harale kamba fidia kababi ibale amajinu bada gamada harale abao tasimo dirse tasaba dimade biya bili sosu kawe walmudade tasimo dirse tasaba dimade biya wala sosu kawe walmudade biya bili sosu kawe walmudade biya wala sosu kawe walmudade biya wala sosu kawe walmudade Amre gabaabsanii bifa kanaan kaani nuu weellisan kun sirba qofa miti imaammatas tarsimoo kan aabaa obooti. Egaan sirba isaaniirraa waa hedduu hubanneerraa ka dhaggeeffattanirraa ka daawwattanirraa waa hedduu hubattaniittu jennee abdanna. Qophiin keenya ammallee itti fufa sagantaa itti aanuuni agarsiisa saanjaati. Agarsiisa saanjaatiif gara fuulduraatti nama tokko isiniif afeerraa jaalli agarsiisa saanjaa taasisu fuulduratti akka dhufu afeerraa amreen nuuf simadhaa. Jaallati amree. Wapai. Jaman. Sahabat. Hebat. Sahabat. Sanjab. Jaman. Kopai. Sanja gababala barra. Lagkopsa.
Sanjab, Tamak. Kopan. Sanja gawabat ilen sarana kursan. Bud. Tamak. Sa, Bud. Sanjab, Tamak. Kopan. Sanjab tidak bisa. Lakukan. Bud. Tamak. Sa, Bud. Sanjab, Tamak. Kopan. Sanjab kababala barra. Egal. Sanjab, Tamak. Kopan. Sanjab gawabat ilen sarra. Egal. Kami. Bud. Sa, Bud. Sanjab, Tamak. Kopan. Kiri. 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 Sanjab, Tamak. Kopan. Sanjab tidak bisa. Egal. Campur. Saya semua anak tay. Amin gerak bangsa satu silakan. Isinenyo. Wobo. Wobo. Jipitota Empire Ethiopia. Jirtu. Faren Empire Ti. Jirtu. Goota Bilisiginnaa. Jirtu. Qophoftanii. Ayyeegaa Oromiyaan isinirraa hedduu eegdi. Jabaatanii baataniittu. Jabaadhaa. Hin dadhabinaa. Haamilee isin hin bu'in. Gara fuulduraatti bilisummaa sabaaf walabummaa Oromiyaa ni mirkaneessitu. Injifannoo. Jaalleen nurra jiru. Muccamadachaa fudhachuuf akka deemtan of qopheessanii qaama jaalleenyu kan isaan dhaammatan faaruu goototaa yaadataa dirqama keenya guyya guyyaa karaa caasaa jaarmiyaatiin dhaabni keenya nutti jedhu akka namata guutuu akka danda'atan amananii. Kanaaf kanneen irra eebbifamtanii ergee lakkooftan guyyaa dhaloota lammaffaa keessa waan ta'eef bakatti nuti ga'ee nutti hin darbamu.
kayo galing, wari ka man galman higel. Galman higel. Dapat mahulog hibuk ka. Dapat mahulog hibuk ka. Dapat mahulog hibuk ka. Anda ka nagparo mo. Hubung api kaca ng matarumot. Hubung api kaca ng matarumot. Orangnya tinggal masyarakat Nebilizon. Himal man orang masa bapa orang masa dengan galapa dengan bilisan hibab. Kita boltan yang boltan media apa? Kita boltan yang boltan media apa? Bakal di pun apa ini? Ini lewat harus akan ini. Bakal mati. Ibarat harata kanambun ibana tulungan abati ngarati mata daban wada abarra maabu itu kata-kata anadun ko gedon madegenya Tutti morale di partito cos acceso tutto in testa. Wan ama madre, sama da abati. Wan sini sini. Pulang ke sana sini. Dia ke pulang ke sini. Apa itu saja mana sini umat itu sini terlalu sini. Satanas. Aku kisah ini. Asusunsan. Atau apa saja.
leenjii keessatti immoo akkamitti akka leenjaa keessan haala kamii keessa akka turtan maal keessa akka turtan ibsa keessan murannoo keessan alaabaa isin qabdan guddaa abdii kan namatti toru uummata keenya illee ifatti kan baasu jennee waan isin abdannuuf galata guddaa argamudha. Sagantaa keessatti gurmeessaa lammii dantaa siyaasaa jaarmiyaa ABO akka ta'an isinii feerree turre. Gurmeessaa lammii gara fuulduraatti haasaa cufiinsaa yookiin waliigalaa akka nuu taasisaniif affeerraa taasisnaa aamileedhaan nuuf simadhaa. Ayyee jirtu? Jirtu? Jiraachuu keenya jiraachuu keessan firris diinnis beekaa firruu silayyuu beekaa diinni keenya immoo osoodhuma beekuu jiraachuu keenyatti waan hin haafu akka nu hin jirre bara baraan miidiyaadhaan odeessaa jechuudha. Kanaafuu jirra moo jirru? Jirra jechuudha. Walumaa galatti isin kaadhimamtoonni waraana bilisummaa Oromoo marsaa imaanaa goototaa baga kaadhimamummaarraa gara miseensa waraana bilisummaa Oromootti dhuftan jecha baga guyyaa itti imaanaa irbuu lubbuu keessan qabdan tokkitti uummata keessan ilmaan Oromoof kan garbummaan qolee gadi cabse waggaa 154 oliif roorroof salphina garbummaa keessa jirurraa buusuudhaaf garbummaa sana qolee isaarraa cabsuudhaaf guyyaa itti lubbuu keessan qaalii tokkitti laattan guyyaa kana baga ittiin isin ga'een isiniin jedha. Egaan akkuma ji'oota muraasaaf mooraa kana keessa turtan waa hedduu mooraa kana keessatti hubattanii barattanii bilchaattanii Oromoodhaaf warqee bilchaataa abiddaan waadamte taatanii baatanii jechuudha. Uummanni Oromoo bara dheeraadhaaf roorroof salphina garbummaa waggaa hedduuf keessa ture keessaa bahuudhaaf filannoof furmaanni inni qabu tokkitti afaan qawwee qofa qabsoo hidhannoo qofa akka ta'e eenyuuf iyyuu ifaadha. Isa kanaaf roorroon kaleessa keessumaa waggoota dhiyoo as sirni bilchiginnaa yookiin immoo paartii badhaadhinaa jedhamu kun dhaadannaa inni waggaa 4 asitti nutti dhaadate beellamanni waggaa guyyaa 14f nu beellamee dhufe roorroo fi xiiqii nutti horeetu callaa fi oomisha amma kana horee jechuudha. Sirrii moo sirrii miti? Akkas jechuudha. Kanaaf isin imaanaa goototaa qofa imaanaa abbooti keenya imaanaa haadhi keenya imaanaa abbaan keenya imaanaa obboleessi keenya akaakayyuun keenya nutti kennan qofa osoo hin taane imaanaa bosona Oromiyaa waraana bilisummaa Oromootu keessa jiraata jedhee waraana garboomsataatiin gubatee imaanaa bineensota bosona Oromiyaa keessa jiran bosona sana keessatti gubateetu isin hirka jira jechuudha. Imaanaa biqila midhaan Oromoo biqila buna Oromoo biqila boqqolloo Oromoo meeshaa diinaatiin cirame hudhaatti midhaan Oromoo cirametu imaanaa sanatti isin hirka jira jechuudha. Imaanaa dhiiga qulqulluu ilmaan Oromooti alatti jechuudha. Kanaaf sana hojiitti hiikuudhaaf halkanii guyyaa sa'aatii 24 guutuu hidhannoo sammuu asitti hidhattaniif
hidhannoo mudhii asitti hidhattanii halkanii guyyaa sa'aatii 24 guutuu saba keessaniif of laattanii akka hojjettan abdii qabnaa jechuudha. Oromoonis kanuma isinirraa eebbee jechuudha. Walumaa galatti ilmaan Oromoo biyya alaa jiran biyya keessa jiran carraa kanaan argadhee kanan dabarsuufii barbaadu furmaanni Oromoon qabdu Oromoon tokkittii gad isheen qabdu waraana bilisummaa Oromoo qofa. Sabi ollaa keenya naanna'ee jiru hundumtiyyuu hidhannoodhaan of jabeessaa jira. Oromoon garuu qawwee of hirkaan qabu qawwee inni qabu qawwee tokkittii waraana bilisummaa Oromoo akka jiru akka ta'e eenyuufiyyuu ifaadha. Isa kanaaf uummanni Oromoo biyya alaas biyya keessas jirtan kan kanaan dura waraana bilisummaa Oromoo cina dhaabbattan dadhabbii hin dadhabdan oomisha kana oomishee isinitti agarsiisee dadhabbiin keessan lafatti hin banne. Ammas gara fuulduraatti waraana keessan waraana bilisummaa Oromoo jabeeffachuudhaan roorroo garbummaa waggaa dheeraa bara hedduu nurra turre ofirraa cabsuudhaaf ilmaan Oromoo marti waraana bilisummaa Oromoo bira akka dhaabbattan hiriin jechaa waraana keenya jabeeffachuu qofa furmaata biraa waan hin qabneef waraana keenya jabeeffannee Oromiyaa walabaa ijaaruun dirqii waan taateef isa kanaaf uummata Oromoo carraa kanaan ergaa dabarsuuf hin barbaada. Haadhimamtoonni eebbifamtoonni marsaa imaanaa goototaa wanneen amma dubbadhe kan bobbii gaafa bobbaatan uummata keessa jiraattan keessatti waa hedduu asitti hubattaniin qawwee qofa miti. Wanti barbaadamu qawwee qofa miti. Hidhannoo sammuu asitti hubattan sabni hidhannoo sammuu qabu sabni hidhannoo sammuu hidhate hidhannoo qawweetti hidhaate bilisoomuudhaaf waan isa daangessu hin jiru jechuudha. Kanaafiyyuu halkanii guyyaa waan dandeenyuun qabeenya Oromiyaa jireenya Oromiyaa tiksinaa jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo Oromoodhaaf taa'umsi isaa hiikoo qaba. Deemsi isaa hiikoo qaba. Haasaan isaa hiikoo qaba. Oromoon waraana bilisummaa Oromootti waan amanuuf waan waraanni bilisummaa Oromoo tokko dubbatu jala eegaa jechuudha. Waan waraanni bilisummaa Oromoo tokko hojjetu hiikootti kennaa ni ilaala. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo ilmaan Oromootiif ibsituu waa hedduu jechuudha. Ibsituu aadaa Oromooti, ibsituu duudhaa Oromooti, ibsituu seenaa Oromooti, ibsituu afaan Oromooti, calaqqee waa hundaati jechuudha. Sana beektanii hawaasa keessatti uummata keessan keessatti waan dandeessan maraan uummata keenya tajaajillee roorroo garbummaa kana ofirraa cabsinee Oromiyaa walabaa ni ijaarraa jedheen carraa kanaan asuma irratti yaada koo goolabaa waan dhaggeeffataniif galatoomaa dabbaa milkii injifannoon uummata Oromoo. Jaal gurmeessaa lammii gara taamsaanitti nuu simadhaa aamlee. Qophii eebbaa waxabajii 26 bara 2022 mooraa leenjii waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaatti taasifamaa jiru tokko lamaan isin biraan gahaa turreerra. Kabajamoo dhaggeeffattootaaf daawwattoota irraata biyyoolessa Oromiyaa sagantaa keenya gara goolabaatti geessaa jirra. Sagantaa itti aanuun showuu isin agarsiisnaa agarsiisa tokko qabna jechaa jiru. Gareen showuu gara fuulduraatti nuuf kottaa. Aga sanatti walaloo tokko isiniif qabnaa. Walaloo gareen hawwisoo afee jira galaan isiniif qabadhee hin xumuramne garuu moo na elmitanii narraa soorachuu hin dandeenye jechaa jiru. Kanaaf haamileedhaan. First of all, I would like to say thank you to my teachers for giving this chance to me. Let me introduce myself. My name is Bore. If you want to know about me, I want to say congratulations for all of them. Congra. And then the next one, I say I respect the Jalwirtu and all of the Jalos. So the next of my poem or my walalo say Kali Dache Kenya. Kali Dache Kenya. Isin Kali Kenya. Kali Dache Kenya. Bakalut Alatan isin Kota Kenya. Lafin kesan jabun
Fokkisa bakkisa tokkummaa dhabuutu arras nu rakkisa. Tokkummaa dhabuutu arras nu rakkisa. Kabaja ammallee kabajan dhabinaa jabaannee rarrallee jabinan dhabinaa ayyee ani hin daganne nagaa isin gaafachuu ashama akkam jirtu naguma keessanii nagaan isin gaafadha bagar dhageessanii jaalalli isin ooltan yoomuu hin boora'u seenaan keessan boonsaa tasayyuu moofa'u diigamuu hin danda'u dhiigaan barreeffame yaadannootiin ta'a seenaan galmeeffame yaadannootiin ta'a seenaan galmeeffame. Goototni Oromoo murna hawaasa adda addaa gidiraa mormanii gammoojjiitti baddaan falma geggeessanii lolaaf aara adda addaan kanneen wareegamanii ni yaadanna gaddaan kanneen wareegamanii ni yaadanna gaddaan. Jaal Magarsaa barii kan akka Adam Jiiloo ni yaadatu Oromoon qabsaa'ota biroo jaal Daraaraaf Jigsaa gaaddisaa Irfaasaa waboon koo yoomiyyuu maqaa keessan kaasa iddootti isin dhabne egaa maal abbaasa anumaatu sintoo gumaa isaanii baasa anumaatu sintoo gumaa isaanii baasa. Goota jechuun maali? Naaf deebisuu yaali. Hin dhoksu nanima gootota Oromoo warreen jibba hin beekne kan jaallatan qomoo dubbadhee hin fixu waa'ee olmaan isaanii sammuu koon ooltee maal godheen baasanii sabaaf qabsa'anii dhugaadhaaf jiraachuu yoo kana ta'e kan qaban gammachuu Oromoon ni beeka hundumaa ammachuu akkamiinan dhoksaa dhugaa Oromoota habiyyootiif shiime ijoollee harroota ijoollee minilik hin qaban barnoota. Callisee intaa'u ka'in goota faarsa waboo koo jabeessee bibbi gara aarsa Oromoon wal ta'ee wabootiin jabeessa ilmoon minilikii maaliif nu hadheessa ilmoon minilikii maaliif nu hadheessa nafxanyoota olii injiraannu olla meeshaa isheetti dhiignee ofii dhannee lolla kan baay'ee miidhagu gagaa miti damma irree jabeeffannee bilisoomuu amma irree jabeeffannee bilisoomuu amma. Waboo koo sin jaalladha ani onnee koo guutu kananaaf boree gamte boolla kee bogna guutu waboo koo sin abdadhaa guyyaa rakkinaattis badii koo kana gaamtu jabaadhuu narraa ittisi ilmaan kee addaan ba'e walumaa firoomsina irree gabrummaa diinnee biyya bilisoomsina irree gabrummaa diinnee biyya bilisoomsina. Wallaalaa keenya gorsaa beekaa jajjabeessina gamtaadhaan tokko taanee nafxanyaa balleessina ofumaa dutti malee akka saree butullaa. Nafxanyaan nu bulchitu nuti wabootiin bulla nafxanyaan nu bulchitu nuti wabootiin bulla. Dhiiga tulan galee lafee gootaatu cabe maaliif loluu dhiisaa dhugaa keenyatu badde waboon daggala raasaa kaabaan kibbaa wal kaasaa nafxanyaa garaa raasaa rukutee biyyaa baasa waboo koo nu jiraadhu sibbila nu baasa indagadhu hirbuu kee alaabaa kee ol kaasa indagadhu hirbuu kee alaabaa kee ol kaasa. Erga gootni nubbatee leexichi midiriba namtichi bo'aa jira takkaan qabu irriba namtichi bo'aa jira takkaan qabu irriba waboo kiyya malee eenyu sabaaf amanama eeggatee jiraatee hirbuusaa ganama bilisummaa dhugaan barana banama bilisummaa dhugaan barana banama waxabajii ittibija jaalbooreeti. Kata lakkoofsaan qophaa'e. Dewi. Wawon Ardi Salat. Dewi.
Konkolaataa Wobo lakkoofsa malee deemu. Amile injiru. Amile. Bye. Faaru taa'umsa, kataa'umsa, sagalee ol kaasaatii, warri gadi tokko wal mafaan jira. Ayyee dhaggeeffattootaaf daawwattoota arraata biyyoolessa Oromiyaa eebba waraana bilisummaa Oromoo mooraa zoonii lixaatti waxabajii 26 bara 2022 taasifamaa ture karaa toora telegiraamii yuutuubii arraata biyyoolessa Oromiyaa feesbuukii fi raadiyoo arraata biyyoolessa Oromiyaa akkasumas karaa televezyiinii Finfinnee Niws Neetwork isiniif darbaa ture kana fakkaata. Hanga xumura qophii keenyaatti obsaan nu waliin turuu keessaniif galanni keenya guddaadha. Isin keessummeessuudhaan haala kan hundumaa
tokko lamaan isiniif dhiyeessuu keessatti ogeessota arraata biyyoolessa Oromiyaa ogeessa kaameeraa Niimoonaa Faayisaa waliin kan waliin isiniif dhiyeessuun isin waliin ture ani daandii Elemoon ture. Hanga xumura qophii keenyaatti nu faana turuu keessaniif irra deebinee galatoomaa jecha qophii wal fakkaataan fuulduratti eebba gooticha waraana bilisummaa Oromoo taasifamu buunee waraabnee irratti dubbannee isiniif dhiyeessuuf ammallee hojii keenyaa dirqama keenyaa arraata biyyoolessa Oromiyaa tumsuu gahee keessan ba'a gooticha waraana bilisummaa Oromoo diinagdeen tinnisuu aamleedhaa fi wantoota garaa garaa illee calloon bira dhaabbachuu akka dandeessan waamicha goona. Ololli diinaa kan miidiyaadhaan PP'n ololtuu akkasumas kanneen farra qabsoo bilisummaa Oromoo keessaa hidhannoo ta'an galman ga'uu woboon hawaaruu injifannoon uummata Oromoof oraa bulaa deebana. Geerargeerannaan jedhu mallattoo garaan dhobsu geeroo jira kaadhirri geeraree kuudhee ongoo dambii walakkaa jira walakka keessa jira bosona keessa jira. Walakka laggee beeka kaa walakka laggee beeka ngaalakka saawagi beeka walakka roobaa beeka ngaalakka roobaa tabarii beeka. Walakka moyi beeka moyi tubaaba beeka ngaalakka waata dasa beeka dasa biruu beeka ngaatarargee bakee beeka. Arargee bakee beeka bakka waaree beeka ngaabalee soomune beeka balee soomuseen beeka ngaatuseen buseen beeka. Orodanii qabachuu tilmaa ogeessaa beeka ngaatabaan saatiin dubbachuu lammii baratee beeka ngaatanis biyya koo falmee seenaa biyya koo eegoo seenaa biyya koo eegaa. Jajabeessi tuukoo isaan duuba gala ilaa keerroo Oromoo qabbaneessi tuukoo bijaa muka jalaa keerani beesarame. Maranni mudhii isaatii zinnaara dandoo isaatiin kan hirbuusa baanyaannee boongoota roobootiin kananii jibbee miti. Kananii jibbee miti mariitu manaa baasee rasaasa bilisummaa dursalee mooddu kaasee waadaa melee bookiltu. Waadaa melee bookiltu mirbuu laggasaa nyaannee gootichi akaaf loluu waboon harkasaa laanne kaa waboon harkasaa laanne waboon harkasaa laanne. Kaayyoon magarsaa bareeduu bandeemuuf qabamee kaayyoon adii gammadaa machi buutee dhabamee kaayyoo teebbisaa addunyaa lafarratti harkifamee icciitii adamsaadho. Icciitii adamsaadho liqimsa kaagaraatti wabootu galmaan gaa mina bukaa garaatti mina bukaa garaatti jajjabeessituu koorisaa duuba gala ilaa waboo Oromoo qabbaneessituu koo bishaan muka jalaa geera ribee sararuu. Kasakas muranii cooma waadanii wamalee goota waamanii. Muranii cooma waadanii wamalee goota waamanii. Kasakas muranii cooma waadure wamalee goota waamuri. Muranii cooma waadure wamalee goota waamuri. Kasakas na badaa badalla. Kasakas murii muka jeek. Kasakas sanyii goota lolu. Kasakas wabootitti beek. Kasakas bukkeen goggogdu. Kasakas minjoola diiman. Kasakas gadi. Lolannatu kazakas kami polatiman kazakas kamurani coba wadani wamale gota wamani kazakas kamurani coba wadani wamale gota wamani kazakas kamurani coba wadure wamale gota wamuri kazakas kamurani coba wadure wamale gota wamuri puriba kazakas kamurani coba wadani wamale gota wamani kamurani coba wadani wamale gota wamani kazakas kamurani coba wadure wamale gota wamuri kamurani coba wadure wamale gota wamuri kazakas kam gagurami danne kazakas kam mamanya teman kazakas kam nutukko tanera kazakas kadino baddeman kazakas kam yi kam tandemu kazakas kam rabesinya kazakas kam nutukko tanera kazakas kam sichadani bar kazakas kam murani coba wadure wamale gota wamuri kamurani coba wadure wamale gota wamuri kazakas kam murani coba wadani wamale gota wamani kamurani coba wadani wamale gota wamani puriba
kazakas kamurani choma dure wamale gota wamure Kazakas kamurani choma dure wamale gota wamure kazakas kamurani choma wadani wamale gota waman kazakas kamurani choma wadani wamale gota waman kazakas kamuka hunde tako kazakas kadamin kumatam kazakas kam samno malang kazakas kamalin kumatam kazakas kam kutubale muna kazakas kam biyawa kogut kazakas kam dina farkalanu kazakas kam nutis biyabdu kazakas kam murani choma dure wamale gota wamure Kazakas kamurani choma wadure wamale gota wamu kazakas kamurani choma wadani wamale gota waman kazakas kamurani choma wadani wamale gota waman kuribo Untuk pada warga tidak tidak. Yakabsawahaga suktu bidizuma Yakabsawabiya suktu bidizuma Palamata oromo Kayong ketis cima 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 Kota gabsof lodi lodi Jipano